Akkas ta'ee isin rakkise, comment off YouTubeiin keessan jedhe, viidiyoo rakkoon comment off jedhu, comment turned off jedhee, gizee namni commentii YouTubeii keessan irratti viidiyoo keessan ilaalee gammadee irratti isinii barreessuu jedhu commentiin cufaadha gaafa namni isiniin jedhe, bakka biraa deemuu hin qabdanuu, kallattiidhumaan viidiyoo kana, viidiyoo Aggaaroo YouTube channelii kanarra deemtanii fala isaa argachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf, viidiyoon keessan commentii akkas jedha jechuudha. Yoo inni kana jedhee, deebiin isaa salphaadhumatti jira. Commentii fudhachuu didee na rakkisee warri jettan, kunoo Aggaaroo YouTube channeliin viidiyoon mucaan Aggaaroo hojjetu fakkeenyaaf akkamitti sirreeffamuu danda'a? Gabaabumatti isa off jedhe kana akkam goona? YouTube Studio keessa gallee YouTube Studio irraa settingii sirreessinu jira. Gizee YouTubeii YouTube Studio irratti viidiyoo upload goonu titleiin hin barreeffamaa, playlistiin hin barreeffamaa, akkasumas irra caalaan immoo maa inni viidiyoon kun kan daa'imaati, kan daa'imaati miti isa jedhu sanatu sirreeffamuu qaba jechuudha. Kanaaf viidiyoo isa quxurii tokkoffaarra keessanitti jechuudha isin. Tokko, "Yes, it is made for kid" si jettu sanatu dubbii fidde jechuudha. Isii kana, sii gara olii jechuudha. Sii gara olii irra keenyaan taatu, isii lammaffaarra ta'uu qabdi jechuudha. Isii lammaffaarra ta'uu qabdi jechuudha. Malee amma kanarra kaa'ameera. Kanaaf off ta'e jechuudha. No, maal jedhee jira? "Yes, it is made for kid" yoo jedhe, isa tokkoffaarra, quxurii tokkoffaarra yoo keessani daa'imaaf hojjetame yoo jedhe, commentii hin fudhatu. Yaada namni kennu, dubdeebii namni kennu, astaayitii namni isinii barreessu hin taqabbalu jechuudha. "Yes, it is made for kid." Isin daa'imaaf hin hojjenne egaa, garuu isa daa'imaaf hojjete jedhu irratti xaqqi gootanii tuqeessan jechuudha. Kanaaf isii irraa kaaftanii isa gara gadii, isa lammaffaa "It is not made for kid" kan jedhu sana gootanii jettan, achumaan qulqullaa'ee ba'a jechuudha. Ilaalluu gaama, fakkeenyaaf amma isa kanarra fidee kaa'eera jechuudha. Ala duraa isa kanarra ture. "Yes, it is made for kid" isa jedhu kanarra ture, ammarraa kaasee isa lammaffaa kanarra kaa'eera jechuudha. Amma isa kanarra kaa'eera. Amma asitti sirraa'eera miti, bu'aa isaa immoo itti arganna. Inni sila cufamaa ta'e isa kana gaadde sila cufamaa jedhame. Viidiyoon keenya turned off jedhee mallattoo kanaa nutti agarsiise. Kana settingii keessaa "It is made for kid" fi isa kanarra yoon kaa'e jechuudha. Kanaaf kana sirreessuudhaaf YouTubeii keessa galee, Studio keessa galee, kana keessa galee tan jechuudha. Kana keessaa bakka viidiyoo irratti hojjedhe sana irra deemetan, bakka viidiyoo irratti hojjedhe sana deemee settingii isaa gara isa daa'imaaf, daa'imaa fi miti isa jedhu yoo gaafan sirreesse, sirraa'ee bakka viidiyoo jechuudha. Akkanaa ta'e amma kun, amma kun irraa ka'eera jechuudha. Maal godhetan sirreesse? Isa lammaffaarra geessee kaa'e jechuudha. Gabaabumatti settingii keessaa isa kun daa'imaaf qophaa'e, daa'imaaf hin qophoofne isa jedhu sana isa qofa adda baasuudha jechuudha. Haala kanaan viidiyoon hojjetamee dhumaa jechuudha. Kana fakkaata, galatooma. Aggaaroo channelii subscribe fi maatii ta'uu fi share gochuu fi ilaaluu hordofuu akka hin dagannee.